abbaan manaa kabajaa qabaa. Abbaan manaa koo miidiyaa irratti ol baatee akka namaaf deebifnee abbaan manaa koo abbaan fedhe waan fedhe yoo siin jedhee wanta akkan maa akkas taate Haannaan maa ciifte akkas taate tu baddeetta Haannaa maal taate Haannaan baalagee bartee maal taate koy Biyyooti mattaa'anitti walla Habiibti Haannaa lubbuuti yaa wallahi jaaladhabe wallahi Haannaa kana akka malee jaaladhabe ati tolti wallahi miskiina kiyya wallahi yeroo hunda kushina marabaa keessaa battee odii shakti harramoon ciifte wallahi soofa maraa yaanniyye Habiibti wallahi I love you so much Haannaa Okay. Baay'een keessanii Haannaa sharmuxaa, Haannaa shallee, Haannaa waa baay'inaa laattanii keessaaf koomentii fayyuu jalattis argeera. Kasabboontu jalattis argeera. Na jalattis immoo barreeffamee jira. I don't care kun rakkoon qabu. Hiriyyaa kee taate maaliif akkasiin goone maaliif akkasiin goone hiriyyaan koo abbaa fee itti cabsuu dandeessi abbaan fee itti cabsuu danda'a. Asmara naawwachuu dandeessu. Abbaan fee itti cabsuu danda'a. Abbaa feetitti illee cabsuu dandeessi. Maaliifi hiriyyummaan kiyya waa biraa inni sun immoo waa biraa. Alee akkanumaan kaatanii Haannaa maalitti soqolitti akkas taate na argitanii iyyuu hin beektanii qoyesa. Uummatuma kolokkolee maal taatanii jaana qoyee namni tokko dhugaa rabbi. Maal taatanii innaa hiriyyaan kiyyaarraa namarraa irsa fudhatte jeefanii maal godhare. Ani akka isheen jiraa fudhattuuf haala mijeesse moo maal godhe viidiyoo kaleessa maasirbaa hojjette jettani. Kanuma rakkoon keessan innaa mushurraan keenya as nuu baatee jirti. Mushurraan keenya as baatee as bahanii mushurraan keenya loluu jiranii wal agarsiifna jechuu jiranii. Dhugaa dubbachuuf sabboontuu reebuu bichaa miti caccabsanii akka isheen umurii ishee guutuu achiin kaane gochuun waan salphaadha. Yoo dhuguma sitti himatee jechuudha dhugaa dubbachuuf maaliifi ani har'a dubartiidha bor waan irra ga'uun beeku bor ilmoo dubartii argachuu danda'a isheerra waan ga'uun beeku waan ta'eef har'a hiriyyummaa jennee walirra qabuun hin jiru maaliifi har'a fayyoon imimmaa ishee facaasaa akkana ta'a isheen kun immoo abbaan manaa kiyya akkas jedhee akkatti na jiraachise jechuun waan nooriidha hin ulfaata sheemna ukko indee anillee sababii basheetti arrafamaa jira ammanni uummanni atiyyoo akkasii hiriyyaa keetii jechuun dhugaa keessanii ani dhugaa dubbachuuf hin qoose malee siditti naaru dhugumatti gaafa hiriyyaan kee icciitii waan akkasii dhugumatti icciitii kana beekus dhugaa dabbii dhuguma rabbii isinitti hima dhugaa rabbii icciitii kana hin beekaani akka isheen jiraatti waan akkana deemtullee hin beeka yoo dhuguma rabbiin irraa argaa dhugaa rabbii isiniin jedha fi baay'een keessan atuu keessaa qabda hin sobda malee waan naan jettaniif dhugumatti ayyan keessaa qaba hin beeka akka isheen jiraatti heerumtullee hin beeka ibbaa dhugaa rabbii isinitti hima maaliif irraa orkuu dandeessa jechuun keessanis immoo oolu ati har'a nama tokko gaafa qajeelee nama tokko gaafa aqee irsa abaluu irraa fudha yoo feete hiriyyummaa kee itti fufi yoo feete immoo hiriyyummaa kee dhiisi yoo siin jedhee ati nama sana duraanuun jaalatta waan abbaan fee waan fee dalaguu danda'a ati koo amma gaafa duute hiriyyaan kee yookaan azaaba yookaan jannata yoo gale ati azaaba galuu hin dandeessu sababa isaatti maaliif abbaan isaa hojjetatti deema waan ta'eef jechuu kiyya. Immoo asirratti sabboontuun ookee amma jiraan as baateen dubbatiin naan jedhee maalii naan jedhee sana naan jedhee jiraani jalqabaa booleetti namnaqee sabboontuu simate jiraadha. Viidiyoo shoortiitti waraabdee naa ergitee ati dhugumatti Haannaa ani dhuguma jiraattiin heerumtuu isheetiin jedhe ani iyyuu hin sobdaa akkabittiin abbaan manaa kee dhugumatti Wallaggaa fi Finfinnee maal walirraa fagaateeyyuu si'iisa jennaan na didde inni. Wallaggaa ta'uyyuu hin dhufu jiraan bakka hin beekamne naaf kireesse jira mana jette ani garuu dhugaatti hin fudhanne viidiyoo roshee waraabde naa ergite amanee jechuudha walii galee amanee ani garuu sana fayyoof yaadda'uu eegale fayyoof yaadda'ee ta'us maal gochuu qabare viidiyoo sana ol baasee maxxansa moo maal godha zim jedheetuma gaafuma gadhiifte haa gadhiiftu jedhee dhugaa rabbii isinitti hima gaafa sabboontuun viidiyoo kaleessa galgala gadi lakkifte kana
misaa nyaachuu deemna naan jetteen. Misaa nyaachuu deemna akkam godhaa viidiyoo waraabnee gadhiifna moo maal goona naan jette. Namni nu arguu hin oolu waan ta'eef jettee jennaan viidiyoon iyyuu na bira waan jiruufi an akka isheen gadhiiftu hin barbaanne. Sababiinsaa fayyoon akka isheen maraattu sin beeka. Lammaffaa immoo dhugumatti jiraan abbaa manaa ta'ee sabboontuu waliin itti fufa jedhee yaadu ani. Maaliif nama ijoollee qabu akkamittiin itti fufa jedhee ani hin beeku gaayidonno. Garuu sabboontuun duruma itti yaadde galte eeyyen itti yaadde galte warreen amma mataa si dhukkubee sabboontuun akkasittiin jiraa fudhattee sabboontuun ol taalte jiraan fudhanne turte janaa turte waa'ee jireenya walii galanii wal mari'achaa turanii hindee. Amma uummanni akkanumaan ol kaatanii gir jettanii maraattanii nama arrabsitanii har'a miti. Isin viidiyoo har'a argaa malee wantichi wanta bishaatee miicamee bakka waan hundaa ta'ee gadi bahe quufamee ergi fi wal quufanii gadi sinii baasan. Sinii galee anaaf garuu waan haaraa miti sinitti haaraa ta'uu danda'a. Dhugaa rabbi sinii jedha anaaf haaraa miti waan kun. Jechuun amma uummanni kaleessa yoo argine baay'ee rifate. Ani garuu yoom rifadhe gaafa isheen biyya galtee viidiyoo wayii tokkollee isinii gadhiifte. Nagaan galii naan jedhaa jettee viidiyoo tokko isiniin gadhiifne isheen viidiyoo sana isinii gadhiifte. Ani maal jedha jalatti koomentii barreesse hin barreessine maaliif natti himte kaa jiraan boolee dhaabatee na eegaa jira. Sabboontu dhuguma jiraa si simata eeyyee jiraan na simata. Sabboontu dhugumatti dubbiin kun dhugaadha hin na sobda. Wallaahi billaahi hin agarta. Bakka wallaahi billaahi jette akkuma jette viidiyoo shoortii waraabdee natti ergite. Maal godhare yeroo inni habaaboo kennuu fi yeroo inni jilbeeffatu yeroo inni ammatu waan hunda waraabdee natti ergite. Jechuun maaliif isinii diimuu barbaade wantichi akkuma har'a isinii fi fayyoon iyyitan miti waan bishaate ture. Waan duraa walii galanii jiraan mana kireessee fi mana viidiyoo waraabee itti ergaa ture jiraan. Jiraan ikkoo gaafa fayyootiin halkan lole sana yaadattu yoo ta'e gaafa fayyoo halkan lole. Asiin immoo sabboontu haasofsiisa. Hin deema dafii koottu. Isheenillee hin deemaa hin dhufaa. Guyyaa lama bichaa guyyaa tokko bichaa naafeetti. Sabboontuun ikkoo biyya galuuf sirii ramadaanii oolteeti. Jechuun waan isin naqeexaniif siritti himuu jira beeke. Harka keessaa qabdaa atiyyuu harka keessaa qabdaa miti ibba beekaa isiniin jedhe bakka. Hin beeka. Jalqabaa haga dhumaatti hin beeka. Otummaa fayyooni mucayyoo meetii jedhamtu sana hin finne ta'eyyuu. Jiraan sabboontuu hin fuudha. Sinii galee jiraan fi sabboontuun hima wal fuudhu. Meetiin sun har'a sababa sinii taate fayyoon duraan mucaa qabdii fayyoon maalidha jedhee uummanni sababii haa godhatu iyyuu malee jiraan osoo meetiin hin jirtu ta'ellee sabboontuu hima fuudha. Sinii galee hima wal fuudhan isaan. Yeroo kam bara kam akkasaa walii kana hunda namni rakkoo guddaa qabu immoo fayyoodha. Bakka fayyoon fuutee. Nama ufiifuu abbaa manaa wajjin wal lolee nama ufiifuu biyya namaa keessa jiru lakkoofsa abbaa manaa ishee maal gochuuf itti laatte? Maal akka gootuuf? Abbaan manaa ishee anuma isheetti malee nama biraati moo? Dhugaa rabbi isin ikkoo gaafa namni likkii isinitti himuu dhiisee ani kaleessa galgala sobeetuma kokkolfee haasa'ee akkuma nama wanti jirutti sirbuma wayii tokko sirbee viidiyoo daqiiqaa 8 hojjedhennaan haannaa waan nu sodaatanii haannaan keessaa qabdi atuu shaarmuxaadha atuu maaliidha hiriyaa keetii deemee hiriyaa kee gorfadhu indee hiriyaa kiyya ibbaa beeka akka isheen jiraattee heerumtu bakka dhugaa rabbi isiniin jedha hin beeka garuu maal gochuu danda'are dhiisii isiin ta'uu. Abbaa ijoolleeti haadha manaa qaba jedhee gorsaa ture. Hin barbaadu ijaan agartaa jette. Bagammoon dura isheen viidiyoon gadhiisi. Osoon viidiyoo amma kana booda garuu nan gadhiisa. Isheen booletti waraabdeen argite kana booda gadhiisuu hin danda'a. Garuu dura osoo gadhiiseera ta'e akka ani waan jireenya fayyoo ishee walii galee diigeetti fudhattanii jechuudha. Sinii galee. Kanaafuu gaafa namni tokko haqee abbaa manaa namaa fudhatu atiyyuu gantuu akka isheetti. Atiyyuu indee fayyaan qabdanii. Fudhatte bakka. Mina gibbaayine. Dhugaa rabbi anaan maaltu nagashee. Fudhatte itti heerumte bakka. Indee isheen sun maa itti ilaalte lakkoofsa.